وانا اي سما والفدان ميلنا ديبي دوف كاتين داوا ايا فدا دوفتالا جدين ساغال سي ميلدا ساغال ميلدا دابا كيفي دوغامي تدا دابا كيفي نوغامي تدا يو يار كفوني كبجون توتا داوت توتا كينيا كم جرت بكا جرت مرات نغاب جال لي كينيا سنا غوجا تشايرو اندا سا كانت كان سمبران كينيا كوبين غوماتا كينيا جل قبيجر كوبي غوماتا كينيا حرا ان كايون قباتين جل قمنيتي دا كان جرو كيسو ما قبدين جر مي اسمو جنين ولبرا غرا ساتني سندبرسا انا عرف بغنا غانفته بغنا غان نيكدن تور مي داوت توتا كينيا فانا ولبري مي فيلي سا بقى انا كوم سانجي اما اكوما بيكمو ويلو هاراتينن اوفي انا عرف جنيرو تولي غلطومي سربا كينتي سربا ارا سربا باي بريدا ميرانا ما اوتون غدي باتي جرتا ميا كامي كايون قبا يتي كايون كيمالمي ويلي سي هو متو كيتين ككفسي سيرا كون ايفا وانجيرو نتي فكاتا كنمو هو منكي هو منكي يايو وان بيكوفو سانوني كاتو باي بريدا دا سربا متدورين كايون قبا جدو دانيغا كناتي غدي باتي keesumaayyuu walaloon isaa yeedaloon isaa aallitti hojjetame hundumti isaatu sirba baay'ee nama hawwatudha mee hojii jalqabaati sirbi kun hojii jalqabaati hojii jalqabaati mee hojiin kun jalqaba kiyya akkuma beekamu hojii kana artistii jaallatamaaf kabajamaa galaanaa haroomsaatu hojii kana naa laate ega jinkun sirruma kumatete anaf hoji jalqabaati jalqama fakkaatu nama yeroo dheeraa hojii artii keessa ture san isatti deemna gaanatti himta tari kun tilmaama nama hojii jalqaba hojjateen fakkaatu muuxannoo dheeraa nama qabuudha kan fakkaatu sirbi kun garuu nama baay'ee gaaffiitti uumeera sagalee mucaa kana sagalee galaanaa fakkaata lakki galaanumatu sirbe kanneen jedhanis jiru galaanaa waan maqaansaa si waliin jiruufi akkasumas immoo artistii jaalatamaaf kabajamaa jannata tirbisaa yaadatu jennaani Hacaaluu wajjiniinillee wal fakkaata sagaleen isaa namoonni jedhanillee jiruun sagalee namoota kanaa wajjiniin wal fakkaata sagaleen kee kanaaf nama duwwaadhuma isaa waarraa jedhisiin jedhee jalqabarree waa jette kanaafi mee akkam galaanaanis egaa harka keessaa qaba. Sirru baay'inaan namni galaanaatu sirba kana gadhise ani taasa'aa turani nama baay'eetu akkas jechaa ture egaa baay'inaan kan akkas jedhaniif maaliif naan jette walaloo fi eedaloo isatti hojjate kan immoo kan sirbi immoo ana baay'ee bareedaadha mee ka'umsi kee gara weellutti akkamittiin dhufte mee sana dura immoo hojiileen ati hojjataa turte maaliidha hojii dhuma artii keessatti argamtamu hojii biroolleen hojjatta ani dhugaa dubbachuuf taanaan mooneet sirba baay'een jaalladha keessa darbaallee nyaata irrattillee nan sirba keessa darbaa kana innan baay'inaan innan deemu daandiillee innan deemu sirbaan deema baay'inaan mucaan kun maal ta'e fayyaa miti namni naan jedhallee jira daandii walakkaattuman deemu sirbaan deema yeroo hunda innan mi'aan nyaadhus innan deemus innan taa'us afaan koo na dabatu sirba baay'een jaalladha kanatti egaa baay'inaan egaa akkuma ammasiin jedhetti sirbaan deema innaan sirbaa deemu nama daandii na qabsiisuun dhabee ture namuma akkuma beekamu artistoonni keenya baay'inaan waan baay'ee rakkina hedduu keessa darbaniitu hojii isaanii uummata bukkeetiin qaqqabsiisu egaa an waan baay'ee nan daandii deemus nan sirba siin jedheera namuma daandii na qabachiisu dhabee nasiif achi fiigaa ture rabbi haa galatu artist galaanaa gaaromsaa atu akkan kanaa qaqqabu akkan hojii kana uummata kiyya bukkee akkan qaqqabsiisu hawwii koo akkan galmaan ga'u kan na gargaare artist galaanaa gaaromsaadha asumaan
guddaa galatoomichuun barbaada. Balbaluma gaariitiin gara uummataatti dhufte. Namni baay'een yeroo hedduu hojii aartii keessatti kan qarshii qabaateetu sagaleedha otoo hawwii sirbaa qabu jechuudha. Kaan ammoo sagalee bareedaa osoo qabanii hawaasa isaanii keessatti uumamumaan yeroo ammaa sirboonni hedduun isaanii meeshaa ammayyaatiin dabaalamaniiti. Kan isaan miidhaganii sirbi kun bareedaadha kan namoonni jedhan. Garuu sagalee uumamaa ijoolleen qabanii akkamittiin gara hawaasaatti baana, akkamittiin kaayyoo keenya galma geenye jedhanii immoo akkuma kee kana karaa dhabanii asii achi raafamanii dhuma irrattis immoo galma gahan jiru. Kaan immoo beekamuudhumaaf sirba baase jechuudhumaaf kanneen sirbanis ni jiraatu hojii aartii keessatti mudatu. Waan manni sirbu kan hin beekne bahee kiliippii kana waraabee sirbee ani weellisaadha kanneen jedhan jiru. Garuu keessuma isaaniitii immoo fedhiin aartii quuqamni aartii keessa jiraatee hawwi isaanii ganamarraa kaasanii gara aartiittis dhufan jiru. Kun akkuma kee kana immoo hojii bareedaan gaafa uummatatti baatu lammata si eeggata namni hawwiidhaan. Callistee ammoo waanuma namni sirbisiin jedheef immoo gaafa baatu hojii lammataa gaariif hojjettu badaas hojjettu yeroo itti hawaasni uummanni hin daawwannes ni jiraataani. Dhugaa dubbachuudhaaf egaa sirbi kee kun baay'ee bareedaadha. Toora miidiyaa hawaasaa irrattis gadi dhiifamee namoonni yaadannichi irratti kenname sirba jalqabaas hin fakkaatu namoonni jedhan jiru. Haalli uffannaa keetii galaa qabattee manaa bu'uun kun illee hin jiruuni. Mee maal ibsume qabiyyee achi keessa jiraame waa'ee sirba keetii naaf ibsime. Namni kaayyoo qabu, namni daandii deemu, uffatas geeddaru, isuma deemeen bakka keessa nagahe jijjiira. Egaa naa daandii deemanis galaa hidhatanii deemu mitire. Karaa deemaa jirta dhugaadha. Namni galma yaade ga'uudhaaf asiif achi hin jedhu galaa qabatee mul'ii hidhatee ulee isaa qabatee galma yaade amma ga'utti inuma deemaan sirba keerraa wanti. Anama uffata kee nu hubanne sirriitti. Ergaa gara kamittiin nama harkisa gaafa sirba kee dhaggeeffatan gara ergaa isaatiitti yeedaloo achi keessa jiru haala walaloon itti qindaa'ee yeroo sagalee natti baasu sanii turran nama gara sanatti nama harkisa malee uffatuma akkamii uffatee jedhee namni xiyyeeffannaa hin kaa'u waa'ee uffataa irratti amma yeroo baay'ee weellistoonni jiru. Sirbi tokko yoo guddatee daqiiqaa 4 aga 5 san keessatti uffata 10 sana ol yeroo agarsiisan jira. Huccuu aadaas immoo namoonni ittiin gama sanaatuun huccuu aadaa Oromoo itti mul'isan itti aadaa isaanii mul'isan kanneen agarsiisanis ni jiraatu. Callisaniis immoo uffata laalaa irra immoo sirbuma dhaggeeffataa irras yeroo jedhan jiru. Kun akka qeeqaatti yeroo ka'us ni jiraata jechuudha. Hedduu namatti tola. Mee sirba kana eenyutu daariitti godhee bakkitti hojjetames immoo nama hawwata eessatti kan hin hojjetame? Bakki inni itti hojjetame sulultaadha. Sulultaatti hojjetame. Kan daareekti godhe mooteessaa istiidiyoo yookaan mootii roobalee akkasi. Tole mee egaa weellistoota keessaa namni ati sagalee isaa dhaggeeffachaa guddattee namni ati dinqisiifattu namni kun anaaf bu'uura isa laalaan isa dhaggeeffachaa guddadhe jettu eenyudha? Kan isa laalaa isa dhagaa guddadhe kan inni yaadu ani. Boodhaa isaa daa'inaa guutuu artiistii jaallatamaaf kabajamaa Hacaaluu Hundeessaa baay'inaan kan isaan dhaggeeffadha. Ani sirbasaas Hacaaluus sirbasaas baay'een jaalladha. Anaaf waan hunda kiyya Hacaaluu jechuun innaan gammadduus gammachuu kootti nan ibsaa. Innaan gaddus gadda koo ittiin laafadha. Baay'een jaalladha Hacaaluu. Sirba Hacaaluun dhagaa guddadhee. Kan magaalaan boottan aladhee guddadhee. Akkuma nama sii kaasee Hacee wajjin naannoo tokko oollaadha. Bakka tokko. Jalqaba irra kaastee turte yeroo nyaata nyaadhus yeroo karaa deemus sirbuma sirbaa jette. Mee sagalee keessumaa hawaasni naannoo keetiyyuu sirba afaan kee keessaa hin buune yeroo baay'ee weellisaa deemtu asittiin jetta sagaleedhaan. Inumaan tiksee malee kuulatoo
أشوفين بدا ألونينغا أبسو إنو ما رفه إماليا لمي توكو ما دبو أنا مرة أفسو الله يا الله يوما أمال تو الله يا النور فجده ألاغانا لغما ألاغانا لغما أمال تو ألاغا ها دان في رجده هبورتا ورمينا ما باتو يو أبانو في باتة تيمالي ورو خور مرات افتي ورو دينا رات افتي امالتو نمالو واباتو واتمالي امالو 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 بيه خور ما داكون نمال ديبو غلو نمال ديباي بيه اوفي يغا دي سغربو ادون نمال نرغو جرانا عم صار افتا مو برا يا سوي لينكو وصايا نبري عم صار سنوف نو برا عم صار سنوف نو برا انوف نو كالو نو تبتاني اي كالو نو تبتاني كالو نو تبتاني اي فردنا نلبي اي تانو فتاني اي مالو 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 biyan itasal battu wala sada hadina gutu undu make sijar dalota fundura jirus isandagatu kandar ban sundu qalbi namo to undu make sijara kana famba sagale sargite wal fakkata me maru gor walitti du fasagale ke sari daga suwan gudatte sike suwan jiru fakkesu da finni kamiyu wan qalbi ke sonne ke sijuru ni ake sitani baye namatti tola ega oji ojjetto ke setti tiye fannadan of kennete ojjechudaf arsana makan falchisa oji narti mega sirba ummata barange se kana buabeinati ke sa darbite ojjatte ummata barange se kun mal fakkata yero agamisi mo setti fudate ogadu bachuftana ne ba inana kuman dressing jere artistone oromo wamba e rakkina gudda kesa darbani tu humata buketi no jisani ka kapsi sinje dera san kesa tokko nana baga tokko kesa ti ni humata buketi ka kapsi se gan audio fite bodde audio organ fite bodden video ti darbe baga tokko furatera baga nanti furatera yaroba yenamni sirba wan daqiqa sa ta qota if wan masalbat wajjata mu fakkata sirba irratti documentary gababa yokin filmi gababa daqiqa murasa ke sa tawas ni kun rabachu dandola nanni tokko gafa sirba tokko video dan nufu tokko biyen barsisa adan shubbisana chike sa jara shubbisa godina tokko te godin romia qabdu ke sa fakenya godina shawali ta okin godina jimma ta kan ke sa ada ufannan jara akatan it shubbisan jara walalon irgana chike sa jaro jara kan ojjette aga fitte daqiqa umra sa ke satti adan sa tokko malaka fakatu fi irgan sa sirba ke tisun ummata braga garu namonni wani tidadda bitti dama to fakatu wogga tokko gala namonni dun dama ani awasa bra e wanto tajur odefanno gara gara fudatani bakka barbaideni kana hunda qinde sudafi buabay heddu ke sanama dabarsa kana dura sega weliston edun waye kana ne kasu acharati mode garsini barbaachi sani ojin arti romo ke smagama sirbatin tur wogotan sadan arfan tarban ke baye qurala afatori awasni sagas ke fannatin ke no magaro abu mada undumtu ke ya jere fudate gafa welisan to kusirba basudaf jedu dursani waljajjabeessuun waljanaa dhaabbatani sirba sana beeksisuun aga addunyaatti aadaan ummata oromoo maalakka fakkaatu beeksifamurra gahee uummanni afaan oromoo hin beeknellee dhaggeeffatutti gahee kana taphateetiidha kan jiru kanaafis si gaafadhe egaa kun hojii kee jalqabaati fuunduratti immoo daawwattoonni keenya maaliin si eegume kanaan baateettaa si argaa jiran hojii bareedaa hojjatteetta irraan caalaatti immoo waan guddaadhaan si eegume waan ta'eefi mee maal qabattee dhufaa jirtaa kun sirba qeenxeedha gara albemaat akkasuma sirba biraa dabaluudhaaf maal yaaddee jirta sirrumaye hojii istiidiyoo dhaa qaba
hoji studio dha qaba aga akuma kan hojenne ummata bukketin qaqqabsiisne isa sana hoji isa duba jirus hojjachiisne isaan bukkee qaqqabsiisuudhaaf qophiidha hojii haaraalle hojjechaan jira studio irratti ergan xumuree booddee isas ummata bukkeetiin kan qaqqabsiisa yaada. Asumatti sagalee isaa istiidiyoodhaan ba'een ala istiidiyoo keenya keessatti garee shubbisaa roobalee wajjiniitiin si dabaalu isaa wajjini nuusi asittis nuuf taphattaani dhumarratti ergaan qabdoo jiraate. Egaa ergaan qaboo jiraate uummata kiyya uummata Oromoo galatooma jechuun barbaada guddaa galatooma hajiraadha ulfaadha. Jechuun barbaada. Ayyee galatoomii atis waamicha keenya kabajje istiidiyoo keenyatti waan argamteef galatoomii siin jedhaa jabaadhu amaanaa uummataa aadaa isaa duudhaa isaa mul'isuudhaaf amaanaa guddaan sitti kennameetu jira jalqabdee jirta haala gaariitiin immoo akka itti fuftuu fi deebinee wal arginus abdiin qaba jabaadhuuf siin jedha. Ayyeen galatoomaa sinillee galatoomaa.